Ani ka dogongore warra tiiktookii warra lafarraa kana malee sii gale warra tiiktook irraa kana malee ani warra lafarraati nomaan jenne eegammoo dubbiin isinitti fakkaatee jedheef jennaan hawaasa kiyya qaali. Innaa keessattuu shamarran sikkoo mandoo. Okay. Dhiifama guddaa ija teessanirraa afaan keessanirra illee na hambisaa warri tiiktookii immoo dhiifama gaafa teettanii warri komeentii jechuun hin dhiisinaa itti muddaa haga dandeettan. Kana waan taateef jennaan yeroo takka takka akkatti namni kun marti gabbayee iyyalaan arsiin lafatti hin hafne. Ani immoo adda kiyya na arrabsaa turtanii baga isinillee gadi yaatanii fiil gootan waan na gube san ibidda san. So kana waan taateef jennaan dhiifama guddaa dhiifama guddaa dhiifama guddaa dhiifama guddaa dhiifama waan jedhu yoo qaba maal isin hin jedha reekin wanni dhiifamaa dhiifamuma. Sorry.